Nin deemuu yaabbiillee ammuma naa tolte jeen jiruu alhamdulillah bareedduu keessaan jiraa jeen. Amma boru osumaan jiruutiin wal bira jirti osumaan jiru na duraa kuttanii jeen gizee gizee akkisan ni jira jechuudha. Nu bira qofaa miti saabota bira illee ni jira gizee gizee akkisan. Ammaan godha waan ta'eef boodaan godha osuma jettuu si duraa kutuun numa jirti jechuudha waan haariyaa miti. Uzrii walii kaayuun uzrii walii beekuun sababaa walii kaayuun nama islaamaatirraa waan bareeddu waan dirqamallee ta'u duwwaa ahbaabii. Kanaaf insha Allah ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam fatabassama lii tabassuma al-mughdabi seeqiinsa nama aareen naa seeqee jee akkasii hajaan tokko nagarree hajaan ka aaraa seeqee jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam ni rifadhee jee ammaan tana biraayin as garagalee jee hayyee deemnaan jee jee Rabbiin hanga waa'ee keetii itti ilaallaa deemnaan jee jee hogguun as garagalee ummanni na dhufanii yaa Ka'ab ibn Maalik maalak maal taate qoyi maal taate akkuma ummataa sanitti akkanaan ta'ee maarreen na uumametti waan takka uumteetti hin himtuyi ergamaa Rabbiifitti aarsitaa sallallahu alaihi wasallam sababaa takka hin qabuu jettee akkamitti aarsitaa wooma takka uumteetti hin himtuyi jaaniin aboo na dhagayaa jeen bira hogguu dheqesan maal jeen rasuulaan sallallahu alaihi wasallam tajaraa laalee yaa ergamaa Rabbii jeen sallallahu alaihi wasallam nama sin ta'in bira yoon dhaqe abbaa fedhe ka'anaa shaaxira jee ka'anaa aangoo qaba jee ka'anaa maal qaba jee shawwaduun hin danda'a jeen itti kijibee waa uumee namni waan irra uumuu danda'u tokko hin jiru jeen itti kijibuun hin danda'a abbaa fedhe yoo garuu ammoo dhufee yoo si kijibee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wahyii buusee na qaanyeessaa jeen hin beekaa si kijibee ba'uu hin danda'u saniifuu dhugaa jiru himeetuma wanni taatu narratti haa taatu ani uzrii hin qabuu jeen takka hin qabu yaa ergama Rabbii ammaan godha boodaan godha qoyi boruun godha arran mijjaa'u boru waan tanaaf hin mijjaa'u osumaan jiruutiin duraa kuttee jeen dhuguma jirtu himee jechuudha namni dhugaa himnaan gaa beeku dhumte dubbiini warra dhugaa Rabbi nu haa godhu aboo kijiba Rabbi nu keessa haa dhiqu kijibaa dachii Rabbii tana guute zaman ammaa kana kijiba Rabbi nu keessa haa dhiqu fitinaa kijibaa jalaa Rabbi najaa nu haa baasu duba namni fakkeessee hojii jiraachuurra namni kijibee hojii jiraachuurra dhugaa walitti himee dhugaan deemee adda bootu irra caala dhugaan deemee wal jibbuutu irra caala na deeggartan moo naan murmitan jazaakumullahu khairan warra dhugaa deeggaru Rabbi nu haa taasisu duba itti hime ni bee jarri ni zigaalee duba ummanni isaa yaa Ka'ab maal taate maaliif rasuulaan akkana jettaa sallallahu alaihi wasallam uzruma takka ittiin himtuyi wallaahi na dhagayaa jeen yoon kijibaan itti hima jee namni narra kijiba tolchee uumuu danda'u hin jiru jeen garuu ergamaa Rabbiiti jeen sallallahu alaihi wasallam yoon arra kijiba itti hime boru Rabbi bira maaliin jaa Rabbiin duniyumarrattuu buusee na qaanyeessaa jeen waan waan tiyya tana faalleessitu haqiiqaa jirtu san jarri munaafiqaa hundi ni bee ergamaa Rabbiitiis irra laalle sallallahu alaihi wasallam abshir abshir taate taate jedhuma gaggeesse cufa taka abtan ammoo yaa Ka'ab maal taatee jeen hoggaa inni haqiiqaa jirtu hime itti jee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti aaree jechuudha maaliif ni jaalata waan jaalatuuf ija isaati sahaabaa jaba inni kun eegas booda ni ba'an hoggaa bahan booda ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama hunda adda qabate Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana buusa duba gana يحلفون بالله إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس hoggaa isin gama isaanii deebitan duula sanirraa siif kakatanii jee wallaahi yaa ergamaa Rabbii wallaahi niin dhufa jeetiin adeerri kiyyanarraa du'e wallaahi niin dhufa jeetiin maarree ta'e wallaahi sii kakatanii jeen litu'riduu anhum akka irraa garagaltaniif jecha hayyee abshir abshir jettanii akka dhiistanii irraa garagaltaniif jecha akkatti aaruu dhiistaniif jecha sii kakatanii fa'a'riduu anhum irrumaa'uu garagalaa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata san munaafiqaa irraa garagalaa jeen ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam innahum rijsin isaan san najisaa jeen ummanni san Rabbiin haqiiqaa isaanii buusee jechuun aayataan hundaan haasawa yoon jeegaa suuraan toobaa kana garaftee ilaal ummata san hundaan haasawa yoon jee zaan nun geessu silaa aayata hedduu jira jechuudha Rabbiin waan isaan ta'an isaan saaxilee dirree baasee jechuudha jarri kun ammoo maal jee Ka'ab ibn Maalik namalee namni biraa ni jira jee warri kana dhugaa himu ee nama lamaa jiraa jaaniin akka keetii jara manguddoo tokko Hilaal bin Rabi'aatii fi Muraarata ibnu Rabi'aatii fi Hilaal ibnu Umayyaa jara lameen sanii jaaniin warri kakeetii dhugaa hime si wajji nam sadii qofa. Jarri kaan toora nam 80 ni gahan hundi kijiba uume diraamaa isaa himeetuma bee namni ni baata nama biratti waan feete himtee ni baata abbaa feete ni taphatte ni shawwaddaas abbaa feete gurguruus ni dandeessa dhugaa fakkeessite garuu rabbi biraa eessa dheeta rabbiin keessa namaa beeku kun eessa duraa dheena rabbii namayyoo fakkeessine keessa keenya gad arkusan gizee fakkeessu jirru sanillee kanuu arkusan duraa eessa dheena obboleeyyan islaamaa rabbii akka nama diin jaalatuu taanee hoggaa waan biraa nuti oofnu keessa keenya nu agaru san eessa duraa dheena wallaahi rabbi nu haa sattaru yaa obboleeyyan islaamaa rabbi nu haa sattaru duba ni deeman ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam jara kaaniin deemaa jee warra munaafiqaa ka kijiba hime san deemaa khalaas isinirraa qeeballee jiraadhaa jeen jara sadeen kan ammoo dubbii teessan itti ilaallaa jeen warra dhugaa hime kana rabbii wayii nu barsiisuu deemaa beekigaa jarri ni gale ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam labsii dabarse maglacaa kanne maal jee jara sadeen kana nam takka akkan dubbisnee jeen namni islaama ta'e hundi ummata sadeen kana tokko hin dubbisinaa tokko irraan bitinaa tokko ittiin gurgurinaa tokko haxxish jee alhamdulillah jeellee yarhamukallaan jeinaan mana isaanii hin dhaqinaa isaanuma wajjii hariiroo muraa jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam laaligaa yaa obboleeyyan mee anumaa kana ka magaalaa tana keessa jiru kanamuu na dubbisu kanamuu na bira dhufu kaniin an nama bira dhaqu hawaa hunda walitti qabnu kana isin kana hundaan hin dubbisinaa yogguu jaan akkami dubbiin hangam takka jabdu laaligaa an qiyaamumaan natte duba namuu dubbisuu dhiise ummata hattaa firri isaanii dubbisuu dhiise galan khalaas jarri kaan lameen manguddoodha Hilaal ibnu Rabi'aatii fi Muraarata ibnu Kaab Muraaraa ibnu Rabi'aatii fi Hilaal ibnu Umayyaa jarri lameen manguddoodha ofirraa manuma isaanii qabatan nam takka hin dubbisinaa jennaan manuma tattaanii ofirraa aboogaa kara dheenuus hin qabnu ofirraa gabbaanee namni mataa nu dhaafurra manuma tatteenyeeti hanga rabbi murtii fiduu ofirraa zikrii teenya dhoyne yaanii jarri mana gale ibaadaa isaanii seene kun ammoo dardara gurbaan Kaab inni kuni Kaab ibnu Maalik kuni dardara nama jajjabaadha manaas hin taa'uu jee abadan harkan kannu masjiduma dhufee salaata ummata wajji kanam takka hin dubbise cinaa dhaabbateetuma salaata isaa gad godhee deema irran kaayyan inni gabbeetiis assalaamu alaikum numa jaa kajalaa usee numa kutanni ni deema bakka waa hundi waluman laala amriin jabaatte akka rabbiin dubbatetti subhaanahu wa ta'aalaa wa'ala athalathati alladhiina khullifuu hattaa idaa daaqat alayhim al-ardu bimaa rahubat وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه آية نتي فبودان تقول تدا جرس دين سن دتشي دنا اتركدي دتشي بلو ربي دنا اتركدي هوغو ركون ستي أماتي دتشي سركتا بير بكسين تو ربدا سلا دتشين دون نان كتي تاكنا تورا دتشي اتركدي جي وضاقت عليهم أنفسهم لبو سانيتي إبدي جي إبجبن ربين فرمات عن سيدك أبدوا za'awwan geessiif nin gabaabsa silaa isaan dheertu za'awwan geessiif nin gabaabsa bakka fardii irraa qaban nuuf hin deema duba maal jee duba jara sadeen san namuu mana galee kun ammoo magaalaa keessaas ni deema ilma adeera isaa biraas ni deeqa olaatti dhadha'u cal assalaamu alaikum cal aboo ilma adeera kiyyaa cal aboo rabbii fi rasuula kan jaaladhu nan beeytuu rabbii jee cal aboo dubbadhu arrallee wanti feete taatu ergamaa rabbiitii fi rabbi akkaan jaaladhu hin beeytu cal hayyee kute bira dubbii hamtuu beekigaa isa akkaniif jibbee magaalaa keessa deemu dabdaabbeen fitinaa takka itti dhufte ammaas dabdaabbee ajaa'ibaa tanaatti dhufe mootii guddaarraa mootii naannoo sanii guddaa aangoo qaba qabeenya qaba dabdaabbee ergeef xaliyaa maal jee ergeef yaa Ka'ab ibnu Maalik ati nama jabaadha nama hayyuudha nama aqlii qabu nama faxina dhiira ajaa'ibaati saayibtichi kee haati jala deemte akkasi godhe dhageenyee jirra maaqabii sirra kaayee namni akkana nama hin godhu namni akkamitti kana nama godha nu bira kottuu jeen aangoo sii kannina si qeeballa si qubachiisna shaa jettaa jeen waa hunda sii goonaa laaligaa dhayyeetuma qibaabaa jala darbe gubatte wanti dhayyeetuma qibaabaa jala darbe gubatte wanti achi booda ganda deebi'ee ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam labsii lamadaa baase ammas guyyaan gata akka gizee bulan isaanii kana fitina jiru Aboo ergamaa rabbiitiin nu ergeen jenne ni gammade furmaataa dhufe jee maalii jennaan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam jaartii teessanitti hin dhiyaatinaa isin hin jaa isin sadeenu laali gaa yaa akhi ni haajeen lakkii ni kini haa teessu garuu immoo itti hin dhiyaatini bakka hirribaatti haa jee moo gurbaan jajjabduu dhagaa jee jaartiin raayis ni ta'an duraan sanumaan sabbaranii dubbiin ammaatti amma daranaa maaqabiin idaamte lubbuun ammaa as geesse jira keessaa niin gabaabsammaan tan irraan utaala guyyaa tokko guyyaa 50ffaa maaqabiin tun irra kaayamtee guyyaa 50ffaa guyyaa 50 laaligaa baatii lamaaf deema guyyaa 10 malee guyyaa 50ffaa salaata isaa salaatee Ka'ab ibnu Maalik saaboonni salaata isaanii salaatanii khaanis gara manaa galee khaanis taa'ee rabbi zakkaru jira khaanis wanta jira Ka'ab ibnu Maalik kun ammoo salaata isaa salaatee mana isaa gubbaa tulluu takkaa jira achi gubbaa taa'ee tulluu san gubbaa rabbii zakkaru jira rabbii isaa osuma taa'ee rabbi zakkaruu sagalee takka halaalaa dhagee abshir yaa Ka'ab ibni Maalikin abshir yaa Ka'ab ibnu Maalik sagalee jettu dhagee yaa Ka'ab ibnu Maalik gammadi sagalee jettu sagalee san dhageenyaan fakharra lillaahi saajida akkasumatti sujuuda rabbii bu'e duba gammachuu rabbii galata galche furmaataa dhufe jee ummanninis hogguu gammachuu tana dhagee namuu ka masjiidaa bee fi kaanis kaan farda isaa fudhatee kaan miilaan gama Ka'ab ibnu Maalik gammachiisuudhaaf fiigaa dhufan hoggaa dhufan gurbaa dura itti dhufee gammachuu tana isaaf hime gammachuu keessa huccuu isaa ta gubbaa ofirraa baasee tuma kanneef itti kaa'e duba Ka'ab ibnu Maalik ni gammade ergamaa rabbii si eeguu jiraa jee si barbaadaa masjiida jiraa sallallahu alaihi wasallam huccuu baasee itti kanne gaa maaliin deema amma aboo maaliin hin deemu huccuun hin jirtu aboo ta'e tana nakkanni gurbuma kabiraa irraa fudhate ammaas itti kaa'ee dumarraa liqeeffatee ergamaa rabbii bira dhaqe sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii hoggaa inni dhaqee irra salaammate salaamtaa akka duraa san ta fuula guuran san ta aara qabdu san osoo hin taane fuula akka ifaa akka ji'aatti ifu kanaanii na simatee jee rasuul sallallahu alaihi wasallam yaa Ka'ab ibnu Maalik furmaanni sii dhufee gammadiinaan jee jee hoggaa kana amin indika yaa rasuulallahi am min indillah yaa ergamaa rabbii si biraa himoo rabbi biraa naa dhufeen jeeni jee rabbi biraa sii dhufee subhaanahu wa ta'ala qur'aana buuse rabbi وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إنه هو التواب الرحيم جرس دين خلفوا بودا أنف من جي مال الرا بودا أنف من جاد الرا بودا أنف من خلفوا توبة ثاني إرجما ربي عليه الصلاة والسلام أزري ثاني إراك إبلو الرا والرا بودا أنف من سدين سنيس جي توبة ربي نردي بيجي هجاد تشنتو لتيبته لبون ثاني ركته نمهم دبني فرماني ربي ميرا بلي إنجرو وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ربي بيرا مري فرماني بيرا إنجرو نمر أبدي مران خلاص نمر راجزي أبدي مرتوجرا جزي جزي نمهم در راجزي أبدي مرتوجرا حتى أنا مسيت لياتو راجزي أبدي مرتوجرا أمو زاج أوفا أبان فريو ولا ساس شوفته ولا ربي سيبنا جرتي بيه ربي سبحانه وتعالى ولا ساس تين شوفته بيه أبان فريو سجرجله ربي سجرنجلو بيه دوا ربي سيجرانا نماس وانتي وانتي فرمات أنا وركتي بيه مال جئ فليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام غضاب وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب أتينا تلان يا ربي جرونتم قوتون هاتلو يتوجي أتينا تلان تيابي تجدو تيديمي أوينان وليتك ترضى والأنام غضاب أتينا الرجال النان الدنيا قوتون الراجب بتوجي يوفيت هذا لنتو نافي سجدو وانتجرو جراتي هريرون تيني تولان تا الدنيا تي في تنجدو خراب عدادو يوفيتي اونا عدادو الدنيا قوتون نراها شفتو جيدو ربي سانم نك أبتي والله ربي فرماتو ما في دابا أحبابي ربي فرماتو سانو ما في دابا والرئيس أبتو سان ربي نواتايس جرس دين سان توبة سانية كستي ربي سبحانه وتعالى إراك إيه بريجتشو مال جيب سيدو ربي سبحانه وتعالى توبة ساني هقادو بتي بودا Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Yaa warra Rabbitti amane, Rabbii keessan sodaadhaa, gizee hunda warra dhugaa dubbatu wajji ta'aa jee. Dhugaa warra dubbatu wajji ta'uu qabna obboleeyyan. Nama fakkeessu wajji ta'uu hin qabnu. Fakkeessuu hin qabnu. Yoo wal jaalanne dhugaa wal jaalachuu, jaalala qulqulluu san, yoo haa wal jibbu dirruma baanee waa takka wanni wal sodaannu hin jirtu. Waa takka wanni walirraa qaanfannus hin jirtu. Yoo na jaalatte na jaaladhu. Yoo si jaaladhe si jaalachuu hin qaba. Yoo na jibbite na jibbi, mirga keeti. Sitti hin aaru. Sitti aaruus hin qabu. Maaliif jennaan mirga keeti. Waan na hin jaalanneef na jibbite. Anis yoo si jibbe si jibbuudha jechuudha. Ammoo osoo wal jibbinuu akka nama wal jaalatuu fakkeessuu. Osoo bakka walii hin qabne akka nama bakka walii qabuu fakkeessuu. Osoo walii yaadne akka nama walii yaaduu fakkeessuu. Wallaahi musiibaadha tun ahbaabi. Musiibaadha tun. Tana Rabbi nu keessa haa dhiqu duba ahbaabi. Hammaas diin akka nama jaalatuu osoo hin jaalanne diin faayidaadhaaf, diin xiqimiif, diin waatti harkachuudhaaf, diin aangootti harkachuudhaaf, diin qabeenyatti harkachuudhaaf, diin qabachuu fakkeessuunis tunis musiibaadha ahbaabi. Rabbi tanallee nurraa jijjiiru duba inshaallah. Waa hedduu jira zamana kana, waa hedduu deema, waa hedduu jira. Rabbiin ni danda'a. Yoo dalage nama dhugaan dalagu, yoo dhiisees nama dhiisu, Rabbi nu haa godhu duba. Ammoo diiniin duniyaa fayyadamuu, diiniin duniyaa nyaachuu, diiniin maqaa diiniin duniyaa reebuu, tana Rabbi nurraa haa qabu duba. Tana Rabbi nurraa haa qabu duba. Ee Rabbi tana nurraa haa qabu. Khutbarra walitti deebina inshaallah. Asumarratti hin gabaabsee yeroo waan geesseef. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa keessa keenya Rabbi nu haa tolchu. Haala keenya Rabbi nu haa tolchu. Iimaana Rabbi nu haa kanu. Iimaana keenya jabaa Rabbi nu haa godhu. Haala gaariillee Rabbi nu haa kanu. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa xahaaru. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diinirra wali fidee diinirra wal jaalatee dhugaa wajji deemu Rabbi nu haa taasisu duba. Warra wal jabeeffatu Rabbi nu haa taasisu. Warra dhugaarra deemu, warra dhugaan jiraatu, warra dhugaaf jiraatu Rabbi nu haa taasisu duba. Warra yeroo hunda dhugaa deeggaru, warra yeroo hunda dhugaa qabatu Rabbi nu haa taasisu. Warra duba keessaa gubbaan isaanii amane Rabbi nu haa godhu duba. Gubbaan keenya amanee keessi keenya amanuu diduu, gubbaan keenya diin jaalatee keessi keenya duniyaa jaalachuu Rabbi nurraa haa qabu. Musiibaa tana Rabbi nurraa haa qabu. If hin dandeenyu Rabbi nurraa haa qabu duba. Rabbi diinirra nu haa tiisu. Diinirra gannu haa dhaabu. Sodaasaa Rabbi nu haa kanu. Sheekha keenya Rabbi nu haa afiyu. Sheekha keenya sheekassa Rabbi nu haa fayyisu. Aboo dhibdeetti jirtu Rabbi irraa haa kaasu. Rabbi dhibdeetti jirtu Rabbi irraa haa kaasu. Ija teenya isaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala umrii nu keessatti haa dheeressu. Ulamaa'ii teenya hunda Rabbi umrii nuuf haa dheeressu. Ulamaa'ii teenya hunda Rabbi umrii nuuf haa dheeressu. Rabbi hamtuu isaanii Rabbi irraa haa qabu. Hamtuu isaanii takka Rabbi nu hin garsiisin. Nama diiniif dalagu, nama diiniif jiraatu, nama diiniin deemu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nuuf haa tiisu. Balaa hundarraa Rabbi nuuf haa tiisu. Jireenya isaanii Rabbi haa tolchu. Qabeenya isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaayu. Rizqii illee gurguddoo Rabbi itti haa kanu. Akka nama kaanii silaa deemanii dalagaaf achi ba'anii dalaganii waa hundaan jiraachuunis ittiin ulfaanne. Garuu diiniif if qabanii diin Rabbii barsiisu jiran ta'anii Rabbi hunda isaanii rizqii bal'oo Rabbi itti nu haa kanu. Rizqii bal'oo hunda Rabbi itti nu haa kanu duba. Dhibdee Rabbi isaanirraa haa qabu. Adawwii isaanii Rabbiin cilee bishaan buute Rabbi haa godhu. Daaraa bubbeen fuute Rabbi haa godhu. Rabbiin warra ulamaa ifii jabeeffatu Rabbi nu haa taa'isu. Warra ulamaa ifiitiif ajajamu Rabbi nu haa godhu. Warra ulamaa ifii dhagayee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Namni hanguma aalima isaa kabaju takka Rabbiin isa kabajee sadarkaa isa ol fuudha. Yoo ulamaa laaftuun laallee, yoo ulamaa gatii itti godhuu baanne, wallaahi Rabbiin gatii nu dhoorka. Akhiraa dura duniyaa gatii nu dhoorka Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra ulama gatii godhu, warra ulamaa kabaju, warra ulamaa ulfeessu Rabbi nu haa taa'isu. Rabbiin iimaana keenya Rabbi nu haa tiisu, ilmaan keenya Rabbi nu haa tiisu. Fitinaa zamanaa jalaa najaa Rabbi nu haa baasu. Haraam nyaachuurraa Rabbi nu haa eegu. Haraam nyaachuurraa Rabbi nu haa eegu. Kijibaan horii nyaachuurraa Rabbi nu haa eegu. Kijibaan horii nyaachuurraa Rabbi nu haa tiisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يونقرنا برب الرأي دون نفسي هذه الشيطان الرأي هذا وبالله التوفيق. نور قلبي إذا تبسي فني كرجمت برتبانني إسان برخدا سخي الجنة سلا دكان خيس داماني.